Ishi dhiira akkamii barbaadda uddee ulaagaa keenatti madhu. Sagalee kee immoo deebitee duuchita laal. Bakka yeroo bilbila kee qabatte jechuudha. Maayikii isaarraa kaasi. Okay. Dhiira akkamii barbaadda ulaagaa keenatti madhu. Dhiira shabalaasa. Shabalaa jechuudha. Shabalaa jechuun molqooqii kan hin jenne jechuudha. Injere fazzazan miidiyaarra dhufee ani fazzazan. Yoo fazzases bishaan ol fuutee gixximitti gootee asirraa gadi buufta. Maal godha? Hawwii kan jettu immoo isaa yoo dhuftee ay hawwii niitoorkiin qabdu isa qaata ergame biree dhuftee hawwii kan jedhan kun bayyeessu niitoorkiin qabdu nu caala maqaa gooftaati. Eeshi umuriin isaa meeqaa ta'u bichoo? Hanga 24 Eeshi. Bifti isaa? Ay bifa rakun gurraachas ta'e kan hin busoofne sinjaaroo irraa mallisan jedhe. Magaala jechuudha kanaafuu. Magaala. Amantaan? Ortodoksii. Ortodoksii jechuudha. Eeshi. Shabalaa barbaadda jechuudha dhiira ispoortanyaa kana. Yaa jechuun kamaal godha rifa zazza'ee taanaan tasaa maal eegite data. Asansiin jedhe kanaafuu ispoortanyaa barbaadda jechuudha. Shabalaa. Yaa ispoortanyaan isaanii akka fiduu danda'an beekamu. Miskiina moo kan waa hunda beeku moo kan fuudhe? Kan fuudhe hundeen waan beeku jechuun yaa miskiina jechuun kan homaayyuu hin beekne jechuudha. Miskiina jechuun kan homaayyuu hin beekne jechuudha laalla. Kan waa hunda beeku jechuun osoo hin fuudhiin kan waa hunda beeku laayifii hunda kan dabarse jechuudha. Fuudhe jechuun fuudhe ati manaansaa kan hin jirre garooma. Kanaafuu miskiina moo kan waa hunda beekudha. Sagalee kee immoo deebistee duuchite. Miskiina kan taane. Kan waa hunda beeku jechuudha. Shaggaame miskiina ta'u. Okay. Eeshi hin fuune. Kiiloon isaa meeqaa ta'u ree? Kiiloon yaa. 55 57 isaa ta'u bakka hin gaane xiqqoodhaan ta'eefu. 55 fi 57 keessaa jechuudha. Ayyee. Kan biraa waatti dabaltu qabdaa? Bakka hin gaara. Kanuma kan guutuu dhufee. Kanuma kan guutu siifaa baasu. Dharraa gaarii dhugaa cadhaadha foloo godhaanii gaa'is maaloo. Dhugaa waaqayyoon tala biskuuta kana. Daafi taap. Eessi jira uummanni mazzalaa. Eessi jirtu uummanni mazzala jirta namni 300 foyi. Taap kan 50 galee maallaa hojjettu mazzala kanatti uummanni torkinu jeeqaadha bara. Cuuqqaa lamtanee jala taa'aa jirtu amma nama taap hojjeta bichaan galcha nama haallaqe. Taap godhaa dheerarra. Taap. Dabil taap. Warreen mana foloo godhe laa wanta diimaa gubbaa sana jiru gattuqaa balleessa. Ishi ulaagaa ishii nan guuta dhiiri jetta lakkoofsa tokko barreessita. Aandi quxur. Lakkoofsa tokko. Umurii 24 hanga 25. Bifti isaa magaaluma jechuudha. Dheerinni jiddu magaleessa. Amantaan ortodoksii. Kan hin fuune kan waa hunda beeku. Kiiloogiraama 55-57 jidduu lakkoofsa tokko barreessi. Viidiyoo nan bana nagalchi. Rafuun dhufiin jechuudha sirra. Viidiyoo nan bana kan jette bichaan kottu. Irriboota jechumatti fixattee dhufte jechuudha. Mana irribaa miti mana ni goos. Rafuu fa'i dhuftama tokkoon keessan. Mana irribaa sitti fakkaate ta'e hin beeku ani. Sim jettee shaalalaa ol ta'e dhufta sirra rafuu. Ishii kan hin rafne bichaan barreessan malaan irriba fixadheeraa kan jette kottu. Irriba fixadheeraa daddabe. Irriba fixeera kan jettu barreessin jedharra. Irriba fixeera. Eeshi bani viidiyoo kan dhuftu. Irriba fixeera. Irriba fixadheera. Foloo na godhi eenyu maqaan kee? Muuziidha. Boons.
Araboonsa. Jaallataan ante. Okay, mootii lan. Akkuma qaasaati mucaa mootii fakkaata kunuun sirra. Ni torkii maali tata? Ati biftumti kee mul'ataa hin jiru amma ni torkii. Ni torkii qabata godhatta amma boonsa kan jettu. Beena qixa oksijiinii fudhadhu buchoo. Ben ati rafuu dhufte rafaa harta wayii. Eenyu boonsa kan jettu dhaqiitii ansoolaa jala buuciise jechuudha. Ben rafuu dhufte maal argaa hin jira? Hin mudda'u. Abjuu keessa jira amma tootu qadii. Itootu qadii amma abjoochaa jira wayitam. Nama isa tokko dhabe malee amma bira taa'e. Itoo akkatti tutte hin abjootan nama abjuu sitti odeessa jechuudha. Maali kun? Sawunnatii jijjiiruu dhufe ta'e sirratti. Maasaa jibeetii seete manaanii goos. Ishii jirtaa mootiyyee? Siraanni akkami? Jirra dhugaa mootishaa. Sirra kamsa? Jirra. Eessarraa mootii? Arsiirraa. Arsii jechuudha laal arsiidha. Fuudha dhufte. Ayyan. Abeet dhagaadha dhugaa. Hin qabdu? Haadha manaa kan jaalallee? Hin jiru. Hin qabdu? Hin qabu ayyan. Gosh, kana baqalaan. Kana jechuudha. Umuriin kee meeqa? 28. Amantaan? Ortodoksii. Hojii qabda? Nan qaba ayyan. Okay, maanni gosta hojii keetii mootii? Milishaa. Milishaa. Ana amma sii jedhee nama dhiisee nama galgala gadi ba'u. Karuma gadi ba'e sukkaara bitadhu na beekooftaa ko. Milishaa safara inni mana gadi ba'u malee gadi ba'uunis. Fayyaa abbaa nagaa. Ana amma dhiise sa'aatii tokko taana mana tangan jechuudha. Mana keessan ciisa. Fayyaa abbaa nagaa sukkaaruma karaa bitadhu na Milishaan naman tokko amma dhiise. Maal naman tokko? Inni safara keenya ammoo adda lakkoofsa bilbilaa kennaa kenni jedha. Maalirraa fuudhaa dhamma? Lakkoofsa bilbilaa maalirraa fuudhama? Sinaa bilbiluu. Galgala bilbilee. Hanni. Dajanuu barbaade wayiiti. Mataarraan dhaabadhu jedhee nanoo biraa deemee gadi ba'aa hin jiru jechuudha. Maalumaafuu milishaa jechuudha tam. Garee isaan hin madalakki milishaa miti. Waan hin jibbuufan akkas jedhanuyyuu. Hojii nama tuffattaa sirra galtee gurbaa. Gudiin nufi. Waan hin jibbuufi. Maal hojiin kee? Hojiin kee hojii dhuunfan hojjedhaan suuqiin qaba. Warri milishaa sin dhaga'ee nama boru miilli kee tokkoon cabachuudha. Miilli kee tokko kashamii cabsitee yoo ati torbee lama mana ciisuun baanne milishaa tuffatte isa amma sitti daarra gadabbaan abbaa boorichaa. Ammaa fudhatte jechuudha bishaan kee. Naga'uu faannichoo isaan hidheessa. Gosh. Hin naga'iin gooftaa koo. Hin naga'iin jechuudha. Hin naga'iin. Ishee kanaan dura fuuteettaa. Hin fuune osoo fuudhee maafan barbaada deema reema. Garuu laayifii hunda dabarsiteetta jechuudha. Isa dabarsee. Okay. Kiiloogiraamni kee meeqa? 65. Gooftaa Yesuus. 65? Mucaanoo isa duraa yoo 62 naan ta'uu natti guddatattee ta'u buuste. Ati immoo 3 dabalte kadachaa 3 asii ol guddatte jechuudha. Amma kiiloon kee yoo bifuma kee laaltee si jaalatte beeku malee. Ishee hin gaafanna maskiyyee. Rakkoon qabu ispoortii hojjetama hin qannafama inni. Maskii muutii kee kaafadhu akkamisii ta'a buchoo. Ara kiiloon doomin baay'ate yanni. Kiiloo bichaadha moo kan biraa maaliif sii ta'u diti? Aannichoo maaliif sodaatte isheen garuu? Ani maalan beeka kunuus bira jirtu gaafadhu kaa. Ay kiiloon barbaanne. Qaxan shaqqanan jira wayya. Maaliif barbaadde sababa sanatti miidha? Nan qannasa rakkoon qabu. Waan ta'eef walirraan bareedna dhee. Ani waan hin qacaacaa ta'eef walirraan bareednu walitti hin dhufnu jedheen
ቀጫጫዋን ሄቪ ወልት ሉፍ ነዴኒ Dehin murtaa'aa kun rakkoon qabu barbaadde taana akka ati barbaaddutti ni ta'a. Tanda. Okay. Siin taane jechuudha kanaafuu. Ay mootii jedhe. Qannasii kottu qaba mootii koo maal goona ta'e. Ati kiiloo 65 baattee maal hojii ciiftaa dha. Amma tos ta'e basuma kana hin ciisu nama. Achi deddeemaa lana isaa malee. Takka achi deemaa takkas deebi'aa akka kiiloo kee qannasu. 65 tamma akka buuphaa maramtee ciisaa harka sirra. Akka bofaa nama hidduudhaaf qophaa'aa jiru. Kottu. Ben gooftaa. Dhaqeetii ciisi mana dhuuti. Ben. Maal kun ijoollee akka fandishaa dhooyaa asirra taa'aa. Mana muluu fudhatte beetama 65 jedhe sayyuu. Maaltu gastiin irratti dhiibaa jiran jedhan lakkaata amma 65 baattee sirra taa'aa jirta. Gudiidhaam gaayis taapta godha. Haani gosa kedhu foloo dabiltaam. Ishi namni biraan barreessi. Ila wanta diimaa gubbaasan jiru gattu qaballeessa ishee. Diimaa gubbaasan jiru. Ishi namni biraan dhiira lakkoofsa tokko. Ulaagaa ishii nan guuta kan jette. Andi ቁጥር እሺ dhiira lakkoofsa tokko umuriin 24-25 jidduu viidiyoo nan bana nagalchi kan jette kottu viidiyoo nan bana nagalchi gudii dabar kun ana silaallataayi ani maala bakka barbaaddettoo dhaabatte silaa fuudhu dhufteedha namatti barbaacha kan dhufte naa ilaalin jedhe maala silaallaan ana ilaalta Seenuu sina gara manatti ilaalaa madaraa waaqayyoo silaatu mul'attu. Na argan jirtu Iftiin jiru sibir. ol fagaatti baay'ee mana keessa ol. Eessarraa meetama kana akkatti galgalaan xuuncaa taatee dhufte kun hin jiru uffanni biyyi. Hin jiru. Xuuncaa mul'ifachuu dhuftee dheenanuu. Wallaggarra. Maqaa ijoollee wallaggaa falleessa sayyuu. Maal Dhuftee qabda moo qabda? Haadha manaa kan jaalallee eessaa fuudhanii? maalan beekan iddoo ati fuutu eessaan fuudhan jedhaayi maalittan beekan lafaa argattee mana bunaatti fudhatte minaa qaallole qabda moo qabdudha dubbiin. Qabu. Sittin qorroo masiina moo dhaan ike sibiila. Maalatti qorrate kan natti qorra? Diraamaadha kun. Ispoortanyaatiin qorra? Ispoortanyaadhaayi. No. Ogreerudha. Qabattoo hiikkatte moo hiikkanne? Maalitti niika? Qilleensa fudhattee hiikkatteetu. Eeyyuwaan inni sirriidha. Sittinnaani gosuma jaanii kun biloomsaa munee dhufeera. Maallaqa galchuu qilleensa fudhachuu dhiiftee ofan addaatee duute. Utii dabar. Sawuyyamoo waa'ee qilleensaa isaan jiran. Innaan alaaltamoo waa'ee qilleensa sakattaa anaanii gosa. Maallaqa galchi qilleensa galfattee hiifattee sittoo dhiise. Laaka ba'i. Utii dabar. Shamarra biratti ni kanneen jedha sawuyyee. Shamarra biratti. Inni kan. Maaliif katta silaati qaxxattee dhaabachaa jirta maalitti katta goota kan gadi jedhama dudduubte kun. Waan gadi jedhu miti. Dudda akkatti dhaabatu kun nama gadeedha. Adaraama. Kan dibuune. Meeqa umuriin kee? Umuriin kiyya 26. Hojiin. Daldala. Maal daldalta? Kanaaf hin dhaabachaa jiranii bannaati. Si gamsiisaa waanta ta'e sayyuu. Obbo. Maal daldaltan jedhe? Suuqii nagada. Suuqii nagadaayi? Maarree. Nagadaa harta jechuudha suuqiin. Yoom ammallee nagadaan jiru. Dhaabannaan jedhe bara. Dambanyaa qabdaa laata dheenye. No. Aadaa gaara dhugu. Saambusaa nagadaayi?
No, aquí vos ambos cada uno. Cake. Girl. Daabboo naqaddaa. Gosh, atama akka barbaadde taasise gooftaa. Namni daabboo hojjetu akka barbaadde taasisa. Yoo ችግር yoo barbaadde እንደውም taayyaasai. Yoo barbaadde Easy. dhaabadhu. Ibsaan siin jedha. Akka barbaaddetti dhaabadhu. Maal dhibame? Maal dhibee dhaabattee dhaba? Akka barbaadde gooftaa yoo barbaadde naasai. Maaf nama ngeessu gizeen damaa nama ngeessu garooti. Carraa konaa eeguu iddoo. Siinim. Siini toon si argee maafan asirraa si buusa. Maafan asirraa si buusaa dabarre. Isan jedhe. Daabboo hojjetta bar gooftaa kun qalla dama waa'een daabboo. Daabboo hojjetta jechuudha. Ayi tola. Meeqaan nama ol fuute kun birrii meeqa? Kaminni. Ammoo kan ol fuute sun. Lakkii gatii isaan beekumsa. Hojjechuu bichaadhaati. Waan hojjechuudhaan. Osh. Daftee deebista. Gaaffii si gaafadhu. Daftee deebista. Inni deebisu taanaan xoggolee si buusa. Maalitti dhaabatta? Maalitti dhaabatta? Sibitii lakka kan nagadu. Kan maalidhaa dhaabatta silaa? Kan nagadu sibiti taanaan maalittu dhaabachuu hin dandeessu. Daftee ayyaana irratti deebista. Daqiiqaa qabdutti fayyadame jechuudha. Daqiiqaa qabdutti. Okay. Intaa jechuudha. Shamarra kamii barbaadda? Shamarra magaala. Umurii ishee? Umuriin ishee 23 hanga 25. Kan na dhibe dukkaana keessaa sin baatu yeeti. Meeqa si dhibe xiqqoo ishee? Qaba tingora. Mul eessa si yaajaa hojjetiin jira? Intalli kooti kan saati gaayis. Ankee annagaa. Meeqa tisi? Mul'atu? Okay, sittee? Inta. Okay. Umurii ishee meeqaa ta'u? Umuriin ishee 23 hanga 25. Okay. Bifti ishee? Magaala. Amantaan? Musliima. Okay. Miskiina moo kan waa hunda beektamu kan kanaan dura heerumte? Kan heerumte miti garuu kan waa hunda beektu. Osoo hin heerumin kan waa hunda beektu jechuudha. Yaa isa laaqanii immoo fidan miti. Isa keessa darban sana immoo miti. Kan waa hunda beektu naa immoo jira miti. Sii gala yaada. Maal keessa darbu? Maal keessa darbe? Maal keessa darbu? Isa keessa darbu miti yerootti. Kanuma waa hunda beektu baqa beektu hariibii baqa. Jetinaan atamuu kennaa rabsu keetii keessa dabarte. Maal keessa darbu? No, maali si ara saane? Akkamitti si arabsu si? Gosh miskiina kiyyeena. Tokko waan na arrabsitu hin qabdu. Kan Maal waan barbaadne keessa darbuu dandeenya. Waan barbaadne muka irratti ol baanee muka keessa. Yoo barbaadne lafa irratti gadi buunee lafa keessa. Mirga keenya jechuudha. Mirga keenya. Kam ishii sirratti bilbiltoota kana? kamseen. No, alarmia. Okay. Warri musliimas na surree attamitti ree? No, surree maal godhu? Attamitti? Lama taa'ee Attamitti? Okay, kiiloo ishii meeqaa ta'u? Kiiloon 55 hanga 60 gidduu. Kan biraa maalitti dabattuu qabdaa ulaagaa keetti? Maalitti dabala waa qabaachuu qabdi. Walitti finnee intinaanna. Maal qabaachuu qabdi? Hojii. Maal hojjettan jiraachistoota silaa dhiira? Okay, hin danda'ama sirrii narraa eegama iyyuu dhiis nan dogoggore. Moo kan birrii qabdu barbaadaa jirtati? Maaliin godha birrii na fuuti moo nan fuudha? Abbaa biyya amma ta'u argite. Inni dubbitaa sobduu fi fakkeessiin. Sobdee ofiin tooliin jechuudha maa sobda. Itoo argatte dubbitaa. Eessaa baatti isheen birrii qabdu si jaamarra. Idduma jirtu baate jechuudha.
Okay, ulaagaa sanan guuta shamara jettu barreessi. Lakkoofsa lama. Ulaagaa sanan guuta sanan barbaada shamara lakkoofsa lama. Ulaagaa sanan guutaa isa nan barbaada shamara lakkoofsa lama. Ishee. Boonii koo. Kookish. Seenaa. Taap koppilingi godha. Shamarran jedhe gaa'is shamarra. Umurii bifaa dheerina amantaa. Naannoo shawaan barbaadatte miti? Okay, umuriin isaa meeqaa ta'a? Umuriin 20. 20 jechuudha laal. Amantaa musliima. Bifti? Bakka murteenuma ta'e. Bifti rakkoon qabu? Okay. Issa dhiira ispoortanyaa kana moo dhiiruma noormaalii barbaadame shamara tokko tokko amma dhiira ispoortii hojjetu barbaadu haa ta'u? Ispoortii. Ispoortanyaa fedha. Okay. Miskiina moo kan waa hunda beeku moo kan kanaan dura fuudhe? Kan fuune. Miskiina jechuudha. Issa kan biraa waatti dabaltu qabda ulaagaa keetti? Hojiin dirqamaa naannoo shawaati. Kanuma? Kanuma. Okay. Follow godhaa guys. Amma kan ishii follow godhe bichaan galcha. Kan ishii follow godhee nan galcha jechuudha. Daf meeqarra jirtam? 3,000 jirti. 4,000 galchaa jechuudha follow godhaa. Dafa hundi keessa namni sirrirtan. Ayyee ulaagaa ishii nan guuta kan jettu barreessi dhiirri. Ulaagaa ishii nan guuta ishii nan barbaada. Ulaagaa ishii nan guuta ishii nan barbaada. Warri mana follow godhe galtan araat na qabe. Dafa hundi kee follow godhi. Okay. Nama dafee viidiyoo bane naannoo shawaa kan taate. Ishi Saadiq. Naannoo shawaa kan taate jechuudha. Kan dafee viidiyoo bane. Taap koppilingi godhaa guys. Saadiq. Eessa ta'e? Hin bu'ee? Hin buute? Okay, Musee bane. Musish. Zum jettu taa'u dhuftee abbaa biyya. Viidiyoo maaf hin bantu? Ammanuma barreessitee ammas hin jettetu. Qoshi nan banaa qoy. Maabiraatiin bobeeffadhaadha. Hin badee ibsaan. Dafa kan viidiyoo bane asirratti hafa. Yaa Rabbi. Okay. Awwisha kan koo garuu maannoo anko ulaagaa garuu. Uffata uffadhu hojii. Ulaa dhuftee? Ulaagaadha. Kan ishii guutumti kan dhufte? Lakki kan nuuf himachuudhaafani. Deebii kottu beena. Haaloo nan buusin bannaati. Nan buusin. Kottu. Seera akka jedhamu jiru. Ulaagaa machuu dhuftee jaannan taadhaa sirra.